Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddanii musliimonni maara, bagatti geessanii musliimonni hunda. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaan. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaa. Alhamdulillahi galata galfadha. Alhamdulillahi galata galfadha. Tola Rabbiin keessan isinitti oole. Ilmi irratti ilmi isiniif dabale. Halkanii fi guyyaa isumaan shakkara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Bagatti geessanii musliimonni hunda. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaan. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaa. Alhamdulillahi galata galfadha. Alhamdulillahi galata galfadha. Tola Rabbiin keessan isinitti oole. Ilmi irratti ilmi isiniif dabale. Halkanii fi guyyaa isumaan shakkara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Baga gammaddanii, baga har'a geessanii, eebbifamtoonni mara bagatti geessanii. Baga gammaddanii, baga itti geessanii, eebbifamtoonni mara baga har'a geessanii. ይነበብ ይነበብ። አላነበብኩትም እኮ ነው። Baga gammaddanii musliimonni mara, bagatti geessanii musliimonni hunda. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaan. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaa. Alhamdulillahi galata galfadha. Alhamdulillahi galata galfadha. Tola Rabbiin keessan isinitti oole. Ilmi irratti ilmi isiniif dabale. Halkanii fi guyyaa isumaan shakkara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Alhamdulillahi jedha yeroo mara. Baga gammaddanii, baga har'a geessanii, eebbifamtoonni mara baga. Makkaa fi Madiinaadhaa milkeessi viizaa dabalatee. Baga itti geessanii eebbifamtoonni mara baga har'a geessan. Baga gammaddanii musliimonni mara, bagatti geessanii musliimonni hunda. Baasii buusii wajjin ziyaaraa Makkaa fi Madiinaa. Kunoo har'a geessan fedha Rabbi guddaa. Alhamdulillahi galata galfa. Ummanni Muhammad ardii Makkaa fi Madiinaa Rasuula Rabbi san dhaabbatu hawu sababa ta'anii Sheekh Jamaaltu gaafa Madiinaa Rasuula Rabbii dhaqan waan isaan ta'an seenatu hima. Seenaa san of keessa beekanii gammachuu san qalbii ummataa har'a badhaasan kana keessatti cobsanii gammachuu takkaa dhalli namaa argee hin beekne Rabbi isaan haa gammachiisu. Har'uma maqaan isaanii galmee warra Jannatul Firdausiin qubatu keessa Rabbi isaan haa galmeessu. Waan fitnaa jedhamu, rakkoo jedhamu addunyaa keessa jiru fi ta akiraa keessa jiru illee Rabbi najaa isaan haa baasu. Maatii isaanii keessa tokkochi ka ibidda jahannam seenu Rabbi hin kaahin. Cufa maatii isaanii ka Jannatul Firdausiin qubatu Rabbi isaan haa taasisu. Qabeenya isaanii ka akka qabeenya Abdurrahmaan bin Awfi walitti fufee haga ilaa qiyaami sa'a Oromoo miti, Itoophiyaa miti, Afrikaa miti, dhalli banii Aadam irraa fayyadamu Rabbi isaan haa taasisu. Ilmiidhaanillee, hojiidhaanillee, seenaa gaariidhaanillee nama Rabbi isaan haa taasisu. Jechoota Sheekh Jamaal Aliyyi ittiin galateessan nama ulamaa bira dhaabbatu, halqaa bira dhaabbatu, kulli ulamaa Islaamaa gammachiisu, kulli ummata Islaamaatii fi ulamaa waan silaa namni. Har'a biyya keenya keessatti fakkeenya hojii hojjetuu hin dandeenye hedduu, bakka silaa namni hedduun dhaqqabuu hin dandeenye dhaabbatanii hojjetanii, jechoonni illee nu hanqata, waan itti gad jennee galateeffannu illee nu hanqata. Rabbiin akka itti nama galateeffatu beekuufi waan ittiin nama galateeffatu qabu Rabbi isaan haa galateeffatu. Waan gabaabduu tokko jechuun barbaada. Sheekh Jamaal Aliyyi ani akkan itti beekus Rabbumatu beeka. Walaakin har'a nama duratti faarsuullee, miidiyaa duratti illee faarsuu hin barbaadu. Du'aayii tokko garuu qalbii kiyyarraa kadhachuuf hin barbaada. Sun maal yoo jenne, adada yookiin lakkoofsa nama Sheekh Jamaal khayriitti ba'uu guddachuu ol ta'uu isaa jaallatuutiin, adada immoo namni Sheekh Jamaal cabiisa isaa jedhee nama jibbuutiin, adada kanaan Rabbiin umrii isaa umrii arraagessaa nu godhe, khayrii isaa kan dabalaa bulu nu godhe, hanga addunyaan kun guutuun Sheekh Jamaaliin fakkeenya godhu taasisee Rabbi nu haa agarsiisu. Si qofa miti, maatii kee guutuu wajjin Rabbi si haa milkeessu. Waan har'aa ummata duratti kadhannu kanaa miti, waan dubbatti illee si kadhannu sanaa olitti Rabbiin gammachuu surprise nu goote, waan hin yaadamne tokko goote. Rabbiin bismillaahi waan gammachuu ta'e hunda karaa ati hin yaadneen, yeroo ati asiin baatu asiin khayriin kan sitti fiigu, asiin yeroo baatu asiin kan sitti dhufu, bitaa mirga keetiin, gubbaa goda keetiin kan sitti yaa'u Rabbiin siifa godhu, umrii kee siifa dheeressu, Rabbi si haa gammachiisu. Addunyaa qofa miti, akhiraatti illee Rabbi gammachuu kan kee walitti siifa qabu. Bismillaahi udkhulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaruun warra jedhamu, haadha ofii, abbaa ofii, ilmaan ofii dhiiraa dubra, akkasuma warreetii isaa hiriirsee kan jannata waliin seenu, ulaa jannataa kan banu Rabbi isaa taasisu. Guyyaa har'aan tanaa wallaahi miira gammachuudhaa ka eebbaa caalaa kan erga manatti gallee, mana sheekha keenya Sheekh Jamaalitti gallee booda wantoota hedduu ka miira na tuqee jira. Saniif haasawa hedduu haasawuu hin danda'u. Haa ta'u immoo, eegan Rabbi galatoonfadhee booda itti aansee sheekha keenya galatoonfachaadha. Inshallah anis du'aayii gabaabduu isaanii godhuudhaan barbaada. Namuu akka aamiin naa jettaniif hin barbaada. Bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Sheekha yeroo hunda namaa yaadu, kan namaa dhukkubsatu, kan nama gargaaru, isaa nama gargaaru, isaa ilmaan rakkatarraa ilmaan haqu, isaa oromaa qubsiisu, isaa baadiyyaa magaalaatti miskiina keenya bira dhaabbatee bu'u, isaa gargaaru agarree, arrammoo gaarummaa santuu barakaa santuu nu gahe. Jamaal Alii, barakaan har'a ati nu geessu kun barakaa sii fi maatii kee, zarmanzarii kee, sanyii kee kalafa keessa jiruu fi kalafa gubbaa jiru hunda wal geessu Rabbi si taasisu. Addunyaa akhiratti miskiinummaa addunyaa akhiraa jala Rabbi si haa baasu. Har'aa fuulduree nama Rabbiin illiyyiin keessatti maqaa isaa galmeessa Rabbi si haa godhu. Rabbi ol si haa fuudhu. Atuu Jamaalii bareedaadha, Rabbiin addunyaa akhiratti Rabbi si haa bareechu. Ani har'a waan dubbadhu qabu, wallaahi takka akka har'a gammadee hin beeku. Ani yookiin har'an dhaladhe jechuun danda'a jechuudha. Boru maqaan kiyya yookaan maqaa biraa ta'uu danda'a. Har'an dhaladhe akka waan jirutti gammachuu guddaan natti dhagahame jechuudha. Rabbiin si haa gammachiisu. Tattee aantumuu sujuudni nama buune sun kan lammaffaadhaa kaabaa jiru inshaallah. Du'aa keessanii subhaanallah waan an galateeffadhu ol Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si haa galateeffatu. Aanaa aantii kee kadachii keessa jiru, kalafa gubbaa jiru, kasamii gubbaa jiru hunda barakaa Rabbi. Baga gammaddaanii musliimonni maara, bagatti geessanii musliimonni hunda kunoo har'a geessa.